Usmaan ilma Affaan gaafa gartee Hudeybiyyaa gara biyya Makkaatitti ergame. Isatuuhu Makka keessatti jabaa namaati. Qabeenya qaba. Gosti isaallee kabajamtuudha. Achii eega sanii wattafaqat bay'atu ridwaani fi ghiibatihi. Bakka inni hin jirretti beey'aa garteetiniin ammallee Ridwaan ta Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam ahdii sahaabota irraa fuudhan san inni bira hin jiru beeytanii inni ergamee deeme. Inni achii deemee jennaaniin Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam fadaraba Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam bishimaalihi alaa yamiinihi. Namni hundinuu dhufee harka Rasuula sallallahu aleyhi wasallam kabajamtuu fi jaalatamtuu qabatee waadaa Rasuulaa seene. Inni bakka san hin jiru sallallahu aleyhi wasallam. Sallu ala nabii. Hin saalfatin ameen ma jedha ka kanaa oliituu jettani. Sallallahu aleyhi wasallam. Ibaadaa ta'uu niyyadhu. Ibaadaa ta'uu niyyadhu. Rasuulli namni hundinuu harka isaan qabatee waadaa seene. Beey'aa san adeemsisan. Usmaan achi hin jiruu maal godhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam? Harka isaanii ta bitaa ol fuudhanii ta mirgaa irra kaahanii tuni ta Usmaaniiti jedhanii subhaanallaah. Bakka inni hin jirretti harka Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam kabajamtuu harka ofii kabajamtuu irra kaahanii tuni ta Usmaani jedhaniin. Hanii'an li Usmaan ibnu Affaan. Das isa haa jedhu. Wallaahi namatti tola. Akkuma san bakki itti aanu kan dubbadhu jihaaduhu bimaalihi. Tana bichaa isinii dubbadha. Qabsoo Usmaanii ilma Affaan qabeenya isaatiin taasise. Waan Usmaanii ilma Affaan nama Islaamaatiif gumaache. Shabaaba dhageeffadhu. Nama qabeenyi si bira jiru, ka ufii immoo Islaamummaan haqa si biraa hin qabne dhageeffadhu. Dubartii qabeenya harkaa qabdu, ta Islaamummaan koo qabeenya kee keessaa qooda hin argatin dhageeffadhu. Nama guddataa jiru dhageeffadhu. Waan Usmaanii ilma Affaan Islaamaaf gumaache. Gumaachi inni gaafa san nama yeroo san jiruuf gumaache wallaahi haga har'aatitti Islaamummaan kan itti fuftu taasisa. Maal gumaache yoo ka jettan taate qaama Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu binafsihi wa maalihi fi waajibi nusra dirqama gartee Islaamummaa tumsuu keessatti qabeenyaa fi lubbuu ofiitiinillee ka'ee dhaabate Usmaan ilma Affaan. Akkam dalage jennaani biirii Roomaa ka jedhamu tokko tuuhuu jira. Diinaara gartee diinaara 20,000n bite. Diinaara 20,000n biirii kana bitee watasaddaqa bihaa hin sadaqate 20,000n biirii takkittii bitee. Qabadhu booda si gaafadha. Tokko jedhi qabadhu. Biirii tokkicha biirii yoo jedhan eela jechuudha. Kan bishaan keessaa fayyadaman kana lafa gammoojjiititti akkaan hajamsiisa. Isa kana 20,000n bitee lafa isaa waliin waan achirra jiru waliin diinaara beeki ati maallaqa tiyyaa teessan ta amma bu'aa qabde tana hin ilaalin. Diinaarri takkittiin har'a diinaarri biyya Kuweetii kana jirti takkittiin meeqa beektanii har'aan tana. Ta duraanii warqii irraa hojjetamti sanuu. Warqii ol aanaadha. Dirhamni itti aanaadha. Diinaarri takkittiin har'a diinaara birri 300 Itoophiyaa. 20,000 yeroo saniitiin bitee sadaqate. Eennuu kenne? Muslimtootaaf kenne. Akkuma san ibtaa'a ni bite. Lafa bal'oo gartee masjidni irratti bal'ifatu 20,000n diinaara 25,000n bite. Bikamsi wa ishiriina diinaara. Bikamsi wa ishiriina alfa diinaara. Diinaara 25,000n bite. Lafa masjidni irratti babal'atu. Lama qabadhu. Kaana sahaabatu ma'a Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallam fii ghazaatin. Gaafa tokko Rasuula Rabbii waliin sallallahu aleyhi wa sallam sahaabaan duula wahii keessa jiran. Sallu ala nabiy. Odoma Rasuula waliin duula keessa jiran faasaaba annaasa jahadu. Ta'biin cinqiin, harka qal'ummaan, hiyyummaan, dhabdi nama tuyxee beeytanii? Hattaa badatil kaabatu fi wujuuhil muslimiina. Fuulli muslimtootaa gadi jedhee gadi cabee, yaaddoon isaanirraa mul'attee, yaaddoon itti baay'attee, waan biraa keessa seenanii haga isaan jedhan takka. Akkuma san immootu wal farahu fi wujuuhil munaafiqiin. Warri munaafiqaa ka akka diiniin Islaamaa babal'atu hin barbaanne, ka Islaama keessa taa'ee maqaa Islaamummaa himatu. Amma namni Islaamummaa hin jaalanne beeytanii? Lafti kun ka masjiidaa haa ta'u malee masjiida irraa haa galu yoo jedhanii maal ta'a beeytanii? Wallaahi ni rifata. Yoo dhabamte immoo hin gammada. Yoo qabeenyi wahii masjiida haa galu jedhan, nama masjiida jabeessu haa galu jedhan, munaafiqni garteetiniin ammallee hin gammadu hin naya. Nama Rabbi amane bichatuu gammada. Akkuma san namni mu'minaa ni rifate, namni munaafiqaa ni gammade. Falammaa ra'aa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Rasuulli achi ilaalee argee jennaani ni kakate. Wallaahi laa taghiibu shamsu hattaa ya'tiikumullaahu birizqihi. Wallaahi adiin tun hin seentu jedhanii. Argitanii, aduun tun hin seentu haga Rabbi rizqii isaatiin isinitti dhufutti. Odoo aduun tun hin seenin rizqiin isinii dhufti jedhan. Jennaaniin Usmaan maal beeke beektanii? Rasuulaa fi Rabbi dhugaa dubbatanii waan beekuufi fashtaraa 14 raahila, geejjiba 14 bite beeki. Gaala 14 bitee maaltu irra jira jennaaniin nyaataa dhugaatii isiitiin ka guuttamte fe'aa qabdu, waan gaalli fe'ee deemu laali, ka ba'aa isaa laali, nyaataa dhugaatii guutuu, ulaagaa guutuu ka qabu gaala 14 bitee fawajjaha ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, gara Rasuulaatitti qajeelche. Isii irraa sagal, 14 bite, sagal kenne, harka irra caala sagal Rasuulaa kenne sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli san argee jennaan, kun maali ni jedhe. Kuni garteetiin ammallee Usmaantu ergee jedhanii. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gammachuun fuula isaa irraa mul'ate, munaafiqni gaafa kana ni yaaddahee jechuudha. Akkuma san Usmaaniin maal jedhee du'aa kadhateef Rasuulli? Allahumma ati Usmaanan, Allahumma ati Usmaanan jedhanii. Yaa Rabbi, Usmaanii kennii jedhanii. Kan biraa immoo tuufu isinii dabala. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko waraana guutuu waan gartee kennaniif dhaban. Usmaanii ilma Affaan sadii isinii hime, afuraffaan jira. Usmaanii ilma Affaan adda ofii jeeshii usraa ka jedhamu kana geegesse, qopheessee waan isaan barbaachisu. جهز عثمان بن عفان جيش العسرة ب950 بعيرا و50 فرسا، واستغرق رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدعاء له يومها ورفع يديه حتى أري بياض إبطه. Maal kenne beektanii gaafa kana? Taarika akkanaati takka dhageettee beektu. Amma maal dhageetta beektaa? Ol aanaa waan ati dhageettu 2 miliyoona fa'aa dhageetta. Ol aanaa waan ati dhageettu. Amma biyya Arabaa irraa namni tokkichi ati isaa masjida yoo ijaare, ati birrii guddaa ijaarise taani. 100,000 yoo erge beektaa? 100,000 yoo erge biyya Arabaa irraa namni, yeroo har'aa birrii takkittii 28n baay'ee. Booda si gaafa kanaa baay'isee miliyoona meeqa ta'a? 100,000 achii bichaan ijaaraa amma namni Arabaa taachi jiru. Yeroo har'aa 100,000 bichaan ijaara. Garuu yeroo sanitti waggaa 1444 fi 34 dura, 44 dura, Usmaanii ilma Affaan maal kenne jennaaniini, gaala garteetiniin ammallee gaala 700, gaala 950 fi farda 50, gaala 950, farda 50. Usmaanii ilma Affaan waan hagana gahu islaamummaadhaaf gumaachee, seenaa isaa yoo haasofne biraa hin bayu. Isin herreega kana hojjedhaa, ana asuma irratti keessa taarika sahaabotaa beekuu qabdan isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.